Wayi tuquu qofaan qaanfatu namichi fuudheeti qofaa hirribaa geeffate. Akkas taatu sirra fuudhu deema. Sirra fuudhu deema. Garaa si godhee sirra fuudhu deema. Baaba kan xirshi godhee nama kaasu naa bitee itti cinqiti. Footoon tun haare haboosii garaallee kaastee dhufte. Yaa boomaanin dhala fi kun amataa fi cinaan jira warri isaanii amata lama dhala isaanii. Ati televiizoonni kee gara. Yoo asiin kee gabbees akkaran dhalaa wajjin jiru fideetuma televiizoonni si dura oofame. Wayi tuquu qofaan qaanfatu namichi fuudheeti qofaa hirribaa geeffate. Ati maaltu waan si ilaalchise? Duba akkamiin jirti isaan bira jira isaan mun qaanfanne waa abbaan. Yaa Rabbi deemee illee hin galu. Mee mana kana mee eenyumaan irraa tolchuu dadhabee fi fuugitti ittiin deema. Yaa Rabbi dalee yoonaa barbaade malee. Uff. Yaa Allah. Uff. Yaa Rabbi manuma kana yaaboo eenyumaan irraa tolcha yaaboo tolchuu dadhabee. Yaaboo isuma kutee amma dalee ofirraa barbaadee haanaa fiduu. Yaa Rabbi yaa Rabbi na laaffisi. Uff yaa Rabbi Allah. Hai dhufeellee nan gargaaru. Daleetullee nan kaa'u. Har'a haanaa dhufu hanqaanan cinqadhee kana dararamee gubadhee kana daran isa gubuuta har'a naafii isaa haa dhufu har'a. Haboo. Aa yaaboo. Nagaa. Nagaa mee. Fayyaa. Nagaa. Fayyaa. Taa'e taa'e taa'e. Akkam jirtu? Nagaa wallaahi. Fayyaadha. Galata Rabbi. Ayyee haboo amma baatii meeqaaf deemta? Haboo ilaa ammaan dhallee yoom dhaluu deemta? Yaa boomaanin dhala fi kun amataa fi cinaan jira warri isaanii Amataa. amata lama dhala isaanii. Saniifuu kun anumaan deema gaa dirqiidha obsee akkamiin ta'a. Hee? Amataa fi cinaa. Amataa fi cinaa. Ee. Wah rabbi si haa gargaaru. Maal akkana amata lama wii? Maalitti beeka warra keenya guutuu amata lama dhalan jee. Amata lama akkanatti teessan Ee akkamiin ta'a? Kana garaa dhiigdee Maaliin godhama? Mukeen lakkuu 2 fi 3 saawwasanii akkasuma hojii warra keenya amata lama dhalan jee. Amma meera dheessifaa. Maal eti arbaa? Ay hin beekne wallaahi. Namni amataa fi cinaa garaa godhatee taa'u jiru hin jiru maal taate? Wayi. Amataa fi cinaa jettaa warra keenya guutuun amata lama dhalan naan jee. Ee. Wayi abbootii rabbi si haa gargaaru. Waan hundaa hin jiru hin jiru. Wayii habootuba maaliin godha gaa? Maaliin godhan maali wayi? Ani ofirraa dhiisi garaan godhatanii cinqii daa'immanii. Wayii haboo namni jaarsa bira jiru eessaan garaa godhachuu dhiise jetteeti. Fakkiin siin jiru kana booda oguu inni kun si keessaa ba'e wanti dhalaadha moo dhiiraan beeku. Deebi abbaa kee bira gadi. Isa dhiisee moo? Ee isaaf ilmaan isaa dhiisi. Dhugaan moo? Eega maal wayi dhiiroo meequma si keessaa ba'u ta'a. 3 4 isaa waan beeku yaa Sirkuu sirkuu rakkaatu. Wayi na dhukkubti. Egaa akkas jettee har'a haa dhufu har'arraa kaaseetiin afaan itti jijjiiree. Amma mana kana keessa asumaatti dalagaa. Amma dalagaa ta'uu Akkanuma moo? Akkanumatti. Dubarni eessa jira? Sin gargaaru mana keessa nama siif hin fidu. Maal na gargaara nama maal naa fideefiifuu yoo deeme ol hin deebu halkallee eegaan har'a rifaa dhufu. Ee akkas taatu sirra fuudhu deema. Sirra fuudhu deema. Garaa si godhee sirra Kana fuudhu deema. Dhiirti akkama san biraa. Siimeetiin jira. Namichi sun baala keedhaan sin jetti dubbii nama hin Wayaan duraanuu barkaan jaalaluma isaati san hunda na godhe har'a haanaa dhufu har'aan taree daawwanni halkan sa'a meeqa guyyaa deemu dhufu. Jaalatti ka jirti si eenyu sin jaasma. Wayii meedhii si kaan akkuma kiyyaa akkumaan fi jaaladhu kanatti inni illee na jaalate jeeti har'a haanaa dhufu. Wayii ol ka'eetumaan dhala har'a haanaa dhufu wayi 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 na dhukkube. Rabbi si haa gargaaru. Hogguu dhalte nu bira deebi isa dhiisi. Hayyee dubarman ta'e na bira. Ani manatti hin gala qormaataan qaba bro. Akkasii. Hayyee deem gaayyee buutu. Wallaahi nagaa rabbi si haa gargaaru. Ofirraa deebi. Abbashti galbii kulli yoom. Hayi maaliif achi darbite gaa? Mucaa kiyyaa fi biyyoo ati jettas keessa jirtuu fi sabbi ta'e. Mucaan kee mee abbaan kee jaa meetii yoo ta'e mee abbaan kee jechuu jiran. Eessa keessa? As moo? As keessa dubbatanii ati ammoo deemtee halkan sa'a meeqa guyyaa sa'a meeqa dhuftee mana keessa nan gargaartu garaa kana eenyu akkana na godhe si akkana na godhe bara. Ijoollee yoom gadi buuteeti? Asuma keessa Abbaan kiyya mee haati kiyya mee? Abbaa kiyya fiddu malee naan jaadhee eessa kutattee deema mudhii qabadhee hidhadhee kan hin deemuu hin dandeenye kan hin waa takka godhuu hin dandeenye ati ammoo shirshir shirshir jettee dhalaa bira deddeemtee dhufte. Ati televiijoonni kee gaa. Looraan asiin kee gabbees akkaran dhalaa wajjin jiru fideetuma televiijoonni si dura oofamee. Hayyee anaa akkana jirtu tana deemtee isaa dhufte hayyee. Saayibban kiyya bira dhageetiin achi booda dalagaa deemee Hayyee. siif dalagee dhufee waan inni asii kannillee fuutee darbitee isa hospitti garuu. Wayi ajaa'iba qabdi. Mee ani eenyu bishaan nu Kanaa obaase? sii fide laa, waan kanaa. Eenyuutu mana kana Waan keessa qaalii. na gargaara? Gisee ati akkana deddeemtee saayibboottan kiyya biraan dhaqee dhufe jettu kana. Dhageessa. Xiqqoollee si mararu garuu anaa ta'u. Akkamiin nama rarree miti. Mee gaafa duraan si dhufusan leeta jiru akkattiin ol utaalee gad utaalee achi fiigee ifiin taphadhee waan tokko godhadhu nagarre amma immoo akkana na goote ifii ammoo leeta shir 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 jetta deemte anis akkuma keetiin ture. Ammumarraa hin bare jaalala akka hindoota maxxanuu jalqabnee beekte. Waan akka Saniif waan hanqa ammaan kana magaalaa goree si fide maaliif darbitee wanta? Sitti aareeti haa. Hayyaa aniin tummee akkanaan jira. Ol ka'uu hin danda'u lakkuu lama garaa qabdanaan jaan. Ol ka'uu hin danda'u achi deemuu hin danda'u as deemuu hin danda'u nama kaddaa akkana duwidee jala miciyyoon aboota ofiitu dhufee naa kaa'e. Saniifuu laalan harkaa fi dhageettii dadhabeetiin jira rabbumaan Makaddaas jala guutuu banis. Lakki lakki ni geessi ni geessan. Oo tanaas. Eegala jala guuramte maal goota ree? Asirraa akkana kaadhume. Annahu la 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 la. Haa irra keessa ajjeesuuf deemta waa ajaa'iba qabda immoo. An laalammaan tana. Shurufkaan deemte dhala dhala jette laal. Narraa baa fidda kanas fudhadhu. Narraa achi siqi narraa ba'e mana halkeeyyan. Shuruuf kadhalaati. Ee. Uffadhu mee shuruuf kadhalaa isa. Shuruuf kadhalaa mee. Eessaa fidee? Maal asoo itti safu uffadhu mee garuu. Of mataan lukkube. Ay ay narraa kee narraa keen. Ay kee narraa kee gibba hin danda'an. Hay gabbee. Ee. Dhala dhala jette. Uu ana kana godhee dhalaa bira dhaqee dhufee shuruuf kana dhala dhalaatti natti siqi jette. Kai kai kai. Ahaa naagalee jira. Mucayyoo abdiitii dhufee merra. Mucayyoo abdiitii dhufee. Ee kan mucayyoo kana feene san. Kai narraa bee waan laaqattee dhufte si beeka. Kai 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 hin danda'ani. Eessatti siraa bee? Hayyee kai narraa bee. Uff. Hayyee kai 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 kai. Uff. Shuruuf kana dhala dhalaa jeenatti. Allah ya Rabbi tolchi. Akka guyyaan qilleensi guddaati masha Allah aleekum. Tokko qilleensa fudhadhee. Abbaa. Akkam? Ay maraatu! Akkam? Eessaa dhufte? Abbootii bira dhaliitiin. Hii akkam nagee qabdi? Garaa Kichi dhiibde. Karma namaa. Itti taa'u jirte. Dhumarraa eegda eessuma keessarraa. Ammas garaasirraa waa'ee immoo eegalti. Itti taa'u jirti. Lafaa waliin kaatu. Manni jiruu qabu. Yaa intalti rabbumaa si haa gargaaru. Yaa seerumtee mana sii galte dhalaan dabiiciidha garaa godhachuu fi garaa godhattee ilmoo dhaluun kun waanuma jiraati. Uumama ilma namaa keessatti ummaan ta'es akkasuma garaa si godhattee ati isi guddoo tana si dhaltee kunoo akka fardaa uutaan taane mana abootiin dhaqee mana haayisumaatiin dhaqee jechaa oolti. Akkasuma isin mucaa xiqqaa isaanis booda gubbee jaalachuuf teesse akka dhudhungattee taphachiistee yoo rabbi jedhe. An bari si garaan si na dhiibne amma. Ee maal? Jaarsisiisan malee. Ishi. Ilaa ammaa moo kan garaallee godhe ammallee irraan buune kun miti. Eessuma kee? Aafii wayii siin jaa halkan sa'a 8 sa'a 9 mana galaa. Maal jettisaa? Sa'a 8 9 halkan bariisaa azaana fajirii mana galaa. Maal godha maal godhaa bulu halkan dalagaa bulaa? Beekumsa. Tabiraa irra fuudhu. Bakkeetis waan shirkaan yeroo gadi fatraa gadi halkan yeroo takka halkan dalagaa yeroo tokko guyyaa dalagaa sun beekama isinuu ni beekti jaarsiitiin. Hin beeku na dhagee amma akkasiinuu waggaa lamatti dhala. Ilmoo waggaa 2 gara keessa keessaa warri isaanii hundinuu. Warri eenyu? Warri isaa gaa hojjetan. Intalli wayii harkarraa dhalate namarraa dhalate. Maal asuustuun? Isin jeeqamaa ture ni beenu. Laalaa warra sultaa si anniin beekaa bar ollaa kiyya. Hai warra isaanii guutuun beekaa bar haadhaa fi abbaa isaa maasha Allah aleehum. Warra wayii arbatee bismillah qaba amal lama dhala. Namaa bar. An beeku kan akka. Isin eessa dhageessan akkana ati meeqa dhaltan? Meeqa dhalatte ati? Umaan ta'e maal siin jette meeqa dhalatte? Baatii sagaleen dhalatte fi guyyaa tokko. Anjama akkanaa dhaabe. Ilmi namaa baatii guyyuma takka ziyaadaa yoo ta'e malee hin jiru sanii gad sanii ol wanni dhalan hin jiru. Baatuma sagal ilmi namaa akka garaa keessa nama taa'u. Isii jeemni yookaan. Wayin garaa godhadhee laale. Tamii ja'a. Jaartii Abootota akkana siin jedha. Tunis warra baadiyyaa. Kai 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 waree waree bakka. Ogguu gandaa abooteetis ta'etes warma fitta. Ogguu gandaa ollaa dheetes warma naa fitta. Kai kai Eessaan dhaqatu amma? kai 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 uummata itti gargaara alwaataa jirti. Deem deem uummata Uumaa kee gargaara. gabbaatee jirti. Fatiyaa Ala baate? Fatiyaa bira jirti. Hai mana gamsiisan kan gargaara uummata kai kai kai. Hin jirtuun si jee Fatiyaa bira jirti. Fatiyaa fi jinnii si deem yaa. Yaa Deem abbaa yaa. maali gaa? Deem yaa. Deem. Isin gabbee ammaa ture dhaqe. Qashoo kalee dhalattee waree heddummaa. Waruma feeti waree. Telefoona sitti darbite moo? Keessa maal guurrattee hin jiru? Footumaaf kaasti. Kanaafi telefoona baabaa. Kan xirshi godhee nama kaasu naa bitee itti argite. Footota haare. Haboosii garaallee kaastee dhufte. Wayitala muciyyoo. Asitti illee guufi rifeensa filattullee. Footoo kaastee subhaanallah. Aho maal hai hai hai. Karaa irratti sirraa nafu. Alawaadaa hogguu seentu nafu. Asiinuu Hai. Masa garaa keenya isa fakkaata lakkii lakkii. Amana telefoona dura dhaabbattee illee hogguu. Hogguu maallaqa itti naqattu illee achi dhaabbattee footoo duratti fakkaata maraatti. Maraatti. Rabbumaa keenya yaa godhu. Oh. Oh. Hey. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Aboo kam? Egaa. Lafa nu qabde. Lafa nu qabde. Jaarsi soddaa lafaan ka'u. Obbolee soddaa tura maal haasofte? Hayyi. Akkam akkasitti shirkaa hojii dhoynu beektu. Aboo kaa wajji dha'uu turre beekte. Akkami garooti? Ma jira. Ijaa wallah. Yaa booqa. Yaa boo mucayyoon teessan sun. Kaf na gootee isin jee kaf. Akkam maal jedhu? Dalagaa fi kutee beekte. Yeroo takka saayiba kiyya biraan dhaqe. Wayitaan adachii deemu inumaa ni ajooytaa foolee dhalaa qabda. Hayya. Dhalaa inuu dhalaa tana wayii takkaa fi lamanatti hin teessif. Dhalaa Amaaraa natti himte. Hayya. Dhalaa Somaalee natti himte. Hayya. Dhalaa Tigree natti himte. Haa. Guraagee natti himte. Hayya. Fooleen tee guutuu sanuma sana jajjatti jetteeti kun ammaan tana manaa na baafteetti biraa dhufe. Intarraatti dhaqi gaafa yi. Guutuu malatti gabaabaan. Harri hunda akkaan itti baase egaa intalatti hin fuudhu. Kana malatti illee jechuudha. Akkuma mala akkuma isin sirra baasu isin mala irra baasta. Ni beekta dhalaan hogguu jaarsatti ida'amtuu fi hogguu garaa godhatte garagara. Amma bara waa'ee ida'amuu keessaa baawee bahe keessaa. Kalee gaafa ol Waa'ee ida'amuu dhiibnee jira. Dura takkitti sana. Albaatii sadii. Waa'uma ida'amuu kanaa biraa hubbaa nuti. Hayyee tamam. Gaafa ol fuutan jaalatti keessa rakkate. Jaalala gaafas kaa isumaa hus naa gaafatte akka hin to'atammattaluu turre beekte. Akkasiin amma wanni jijjiirama waan biraatiin nu ibsitan hogguu dhalaan karaa garaa godhattee qilleensarraa jijjiirame ishiis ni jijjiirti dhabiyaa. Ammoo sammuu hojii deemuuf sammuu. Duuba sammuu akkamittiin sammuu akkamiin gochuu danda'ama? Tamam. Anaa sirra lafa mul'anne. Irraa fuudha. Warra kee kana ishiin magaalaa fi baadiyyaa keessa guluftee dhufte. Akkuma beeknutti akka atis hubattutti. Ta'e ammoo ishiin waan kana yoo namni ka jedhuun ta'e fi yoo ka irraa dhugaa ta'u ta'e akka itti ilaaluu dandeessuun siin. Akkamiin laal? Ishii laal. Akkuma bira dheeyte manas qabeenya kana hundi kee. Ayyoo! Mana bara na dhagaye. Na dhagaye. Wanti amansiisu siin. Mana kunii fi meeshaaleen sirraan fudhu waa takka sirraan fudhu. Masruufni kee akkuma duraan ishii deema jettee laal. Taayi anta biraatiin fuudha mana kireeffadhee mana tolfadhee mana fadhadhee achitti meeshaa hunda buufadhee ta biraa fuudhuu deema jettaan. Yoo ishii hoggusan deemarraa fuudhi beeyis jettee si ariisu taate. Hoggusan waliin tidheenee waan isiin barbaadu san bara. Akkas jennaan gaa na gubdii siin jee na gubdii. Inni siin gubdu anaa siin jee. Anaa beekadha isuma kiyya. Bar dawaa dhiiraa jeniiti. Dhalaan kan walii himuu walii hedduu walii himuu turte takka warte. Kan maal fa'a? Abboo dawaa dhiiraati intarneeta irratti hin garree. Dawaa dhiiraa jettee dhalaan akkatti biyya arabaa keessatti walii daddabarsu. Maali? Zeeyita kana oowwisaniituma dhiira isaa rafu fuula kana biqil. Akkam godhu? Kuchiifte. Qutee kaa namtichi akkasuma. Akkam kutaa? Ni nyaatamu maali? An amma sodaadheetiin jira bara mana isii cinaa gara rafuu sodaadheetiin jira. Haa! Zayita danfistee na naqxee na jeesti jechuu ta'e. Ee. Hin gootu. Achi gubbaan. Abbee kaasii. Achi gubbaan ji'a amata tokkoo fi baatii shaniin jiraa jedha. Eh? Amma tokkoof baatii shan. Eegaan ilmoo gara fuudheef. Eh? Warra keessan tutu akkana dhalamu. Maali jetteeti as na qabatteera jirta. Hawaasni na qabdee. Lakki dubbii teessanii na kofachiise. Qimixootti as bakka naan turtee turtee asiin lolee ni ari'e. Waan hin taane. Qimixuma tiyya tana kan itti tiyya ni beektaa jiru. Ayyaaniin beekaa. Isiin bira dheettee dhuftee ture. Akkana naan ja'anii jettee itti himte ifuma. Amma akkas. Isiin eessaa uummatte waan kana. Annin beekaa. Ati yaadaan amma siin jee kana godhiitti yoo kallatti jijjiiramu dhuunfaati. Anaaf buuca kee bitadhee dhufu. Akkas jedhee. Gabaabduu. Yaada gabaabaa. Galatoomi. Kana bira hin kutin. Ayyee. Sabaa Mustafaa keenya. Abbaa. Ummaan tiyya siin jette bunaan dhugee deebi'a. Akkasii. Magriba bu'aa isaanii ni taasisu. Gattaa gattaa. Maal barbaadu? Awwaan barbaada. Dhageedhaaf. Gattaa. Jaartiin mana ari'e. Yoo akkasii wal mari'attani. Eenyu? Haboo teeti. Lakki. Ari'attani. Laa fuula isaatiif beeksisa akka jaartiin mana ari'e. Fannaa ari'attani jirti. Waan akkanaan guurinus. Eessuma keenya. Maal uffata akkanaa afaan abbaa. Wayi maal taate gaabbaa? Maal taate? Karaa makiinaa gudditti sifatuma kaani. Kaas mana footootu si baasu. Ayyee. Guffete akkanaan fa'i. Abbaa akkaan siin jiru teemara naa biti. Kamuun na dadhabsiisa kabiraan si bita. Dhiqima salaamni kee. Abbaa naa fidi gaa. Naa hin geenye hin geenye. Hin geenye abbaa gattaayi. Gattaayi mee. Gattaayi abbaa. Akkana abbaa. Hayyee tamam. Hayyee fedha teemara keessa. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkami? Naga narraa gabbee narraa gabbee ilaalan. Arra lakkin maata killeen danda'u narraa gabbeen. Hayyee narraa ka'i. Amma dhageessaa gabboo fi Haa maaliif dhufteree? waliin hin dhufeef Haa sheeka mana baankiitiis hayyee akka jirutti siif hin kanna. hoggasoo Eh? hoggasoo Qabeenya wajjin qabnus hayyee. guututti siin taqabbalchiisa. Haa Dhageessee haa ta'u kan hoggas. jaakitaanii nama tokkicha ofirraa qabu kana Hayyee. kana qofaaniin gabbaa eh? Mm. Bakka biraatti mana kireeffadheeti Mm. ana achi fuudhaati. Ana akkana hin danda'uti. Eh? Nagaatti. Way kootu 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 way akkana na gootee moganiin deemuu hin dandeenye kana. Sumaatu barsiitu ajaa'ibaa deemna jettee. Lakki lakki hin deemin hin deemin sin jaaladha. Hayyee ta'e. Hayyee. Arraan booda ni dubbattaa? Hin dubbadhu. Arraan booda ni ajooyitaa ni shurufkooyitaa. Hin jiru hin jiru. Dhalaa Tigireetii, dhalaa Amaaraatii, dhalaa Guraageetii ni dubbatta. Way hin dubbadhu duraan maal Fuunfadhu maal. yaalaa amma dafii dafii fuunfadhu. Way. Maali jajjamma? Way shitta shitta urgooyi. Shittoo shittoo eegaa.